Afaan barreessinaa. Yoo isinitti tole gaafiillee dhaggeeffadhaa, deebiillee dhaggeeffadhaa. Yoo ammoo isinitti hin tolle diimaa tuqaa baakii jedhaa mana baabaa sheeriyaadiitiif suutaa. Tana qofa isin kadha. Tana na tabaabbaraa, waan badaa as keessatti hin barreessinaa. Wallahi sheeka, wanni sobe tokko hin jiru ani. Siif miti. Waan si duraatti cadhi, si duraa miti, asii miti, siin jedhaan jiru. Nama jala kana waa barreessaa jiru hin jaan. Nama ammoo daanga dhufee waan nama mooraalii namaa tokko yoo arrabse warri mooditee hora bilookiidhaa miti. Maal inni isiin tuni Aishaa maqaan isii? Mootii. Akkas. Ayyee. ليس موت النفس موت اللسان، موتوهم لسانه ألا يكتب ألا يتكلم. جزاك الله خير sabaan boontu, abshir, inshallah follow illee sii deebiseera. Rabbi si haa tissu, diinii kee baradhu, gad dhaabadhuti. Jazakallah. Gaafii ariifachiiftuu asit dhufte takka, anini soommana qadaa odoo kafalu guyyaa kaleessa azaanuuf taqriiba daqiiqaan 12 ka hafeeru ቀይ ባንዲራ ወረደብኝ። ባንዲራ diimaa beektu? Hin salaattu jennaan ijoolleen araadaan bar qayyisirii nyaadheera jetti dur. Ijoolleen gowwaan ammoo garii wama kaan maqama dhoofti. Maqaan dhaan waan akkanaa kana. Qayyisirii nyaadheera. Baandiraa diimaa kaaseera. Akkasii siyaasa baradha. Akkasii akkasitti tasa baandiraan diimaan ka'ee dhaabatee soomanni akkuma bakka daqiiqaa 10 yoo ga'e azaananii sooma san qadaa kafalaa. Maal goota? Haga sa'a sanii rabbiin afaan si qabeeti si dhoorkatee sooma saniin kafalta. Idaa sirra jira, idaa rabbiitis sirra jira siin jedha obboleettiti. Jazaakallahu khairan. Obboleessi kiyya tokko, haadha manaa tiyyaa ani wallaahi rabbiin kakadhaa akka sooma waajibaa qadaa kafalaattu hin beenne. Hojja durii kamiisallee waan soomtuuf isii hojja duree soomteettu, zuurii salaata booda mana galee qalbiin tiyya ammoo isiirra na rarraatee allaamo salli jedheenii hal alayya kaffaaraan narra jira jedha. Warra diinii qabu kun garaa nama nyaataa laal. Ati eega beettee waan san hin balleessinitti, eega beettee allaamu salli hin jenne, baga allaamu salli jette, wamaa sirra hin jiranii jennaan. Sababbiin hoo jennaan sooma waajibaa keessa hin jirru, sooma sunnaatuu rasuulli alayhi salaatu wassalaam dubartoonni hayyama abbaa manaa malee akka sooma sunnaatuu hin qabne jedhan. Soomni waajibaa silaa itti himuu qabdi ofirraa akka inni xixxiixee gara kee hin dhiyaanne. Hin fookkisaa dhiirri kun beektaa. Maali jennaan dhiira wanni mana taa'uu dhooggeef rasuulli adada bahee galuun haadha manaa tana itti bareeda namatti. Yoo cadhiseetuma kunoo akka ijoolleen gariin kunoo laayivii irra walumaan as baatee asumaan te'aa ooltu dhiira nama dhooftu iyyuu bar. Isiillee intala itti dhaa dhiirri kun. Kanaaf iyyaakum wal juluusa jedhanii yaa Bilaal, dubartii waliin hin tee'inaa, biraa bayaa jedhan. Odoo jaartii teennallee taate jedhan saabaan, odoo jaartii teessanillee taate. Maali jennaan dhiira si dhoofti haa cadhiftee sa'a dheeraa bira teette. Yoo biraa deemtee deebitu hoo ila kunoo manni urgaa'e, manni afame, saalooniin tole, algaan tole, hafuurri manaa tole, hafuurri isii tole. Ganama yoo baatu mataan isii kunoo bakka sadii kukkubbaa qabdi. Yoo ati deebitu gadi filte, maabraatii isii bareechu mana keessa galchite, maabraatii kaan dhaamsite. Yoo isiin martii kan akkana godhaa mana keessa deemte, uffata gabaabduu jaarsa uffattee jalaa deemte, yaa salaam, maaluman mana kana gale, nuura maaltu bu'ee jedhaa bara. Ufii bakka diriirfattee oolaa kaa dhiira maqaa balleessiti. Akkamii ka biraan soqan? Waa afurii dhiisii waan 40yyuu kana maqaasitu dubartiin gariin. Ijoollee afaan nan baasinaa. Imaanaan rabbi nu haa yaadatu. Hajaa teessan rabbi haa gahu. Akkasii kanaaf obboleessa kiyyaa wamaa sirra hin jiranii jennaani. Baarakallah fiik. Obboleetti tiyya haadha manaa isaa yoo na dhagaa jiraattee as jala jiraatte ammoo sooma sunnaa yoo soomtu, sooma waajibaa dhiisii yooma sooma sunnaa soomte hayyama isarraa gaafadhu. Yoo waajiba soomaa jiraatte beeksisa itti godhi. Isinii galaami. Ila kunoo isheettichi moobaayila gurguru kun beeksisa godhaa oolaa bara akka irraa bitan. Yoo san namni irraa bita akkanumaan taa'ee yoo jedhe namni isa irraa bitu hin jiru. Moobaayiluma ila laaftuu wayii jabeessee bareechee kaameraa afoo ka duubaa yaa salaam. 2025 jedhee 2025 haarawa gabbu'e jedhee yaaltanakkaa yaaltanakaakkaa jedhee dhiyeessee yoo jedhe ammuma qalbiin biti biti nama gooti. Kanaaf jaarsa kan kee beeksisa itti godhi. Sooma waajibaa irra jira. Gaashee riqatiin xabbiqi jedhiin.